Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Obboleeyyan Islaamaa, akkuma amma isin gartan kanatti haroo daawwannee gaa ni'maa Rabbii. Ni'maa Rabbii daawwannee irraa baanee jirra. Duuba Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala, Rabbii bishaan kana uume. Rabbii subhaanahu wa ta'ala dachii tana uume. Rabbii ilma namaa kanaan bishaan irraa faayidaa waa jedhee uume. Bishaan amma isin gartan kun wanni isa deebise maasiyaa ilmi namaa gama Rabbii deebi'u rahmata Rabbiitiin deebi'e. Wanni isa balleesse ammoo maasiyaa. Rabbii keenyatti bishaan guddaan isin gartan kun kana dhiisii, baharri duniyaa kun ka'an lam taghna bil amsi, guyyaa tokko gabaabaa keessatti, lahzaa takka keessatti Rabbiin keenya isa dhabamsiisuu danda'a jechuudha. Kanaafuu wanni wasiyyaa goonu shabaaba biyya tanaatii fi ummata biyya tanaa hundaaf, bishaan kana gartee ibaadaa Rabbii godhuudhaan, ni'imaa Rabbii shakkaruudhaan bishaan kana akka ifirratti hisitanii jechuun gabaabsa. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu.